amma biyya Siltee keessatti du'ee qabrii bahee jedhanii guyyaa har'aa kana olii gadi oofan. Waggaa sadii ega qabrii turee bahee jedhan. Anu mucaa yoo laalu fuula keessa nama beeku natti fakkaata. Mee laalaa qajeelatti rabbi jedhaati isinoo maal isinitti fakkaata? Sanirraa ka hafe nama eega du'ee rabbi jiraachise nama shan. Eega du'anii lubbuun isaanii dabartee nama shan jiraachise rabbi subhaanahu wa ta'ala quraana keessatti kan dubbate jechuun. Inni duraa ummata gaafa nabiyyallaahi Muusaan arina Allaah jahratan rabbiin arguu qabna rabbiin nu garsiisi nabiyyallaahi Muusaan jedhanii rabbi ummata san itti dallanee. Balaa itti buusee summa baacnaakum min baacdi mawtikum lacallakum tashkuruun jedhe. Eega isaan ajjeefne isaan jiraachifne akka galata naa galchaniif jedhe. Takka jedhi qabadhu borumsa sii taati. Nama shan qofa ka rabbi jiraachise eega inni du'e. Inni lammaffaa namticha gaafa nama isa ajjeese dhabanii nauma isa ajjeese dhaban barbaadanii. Eegas rabbi maal jedhe? Horii wahii qalaati. Foon horii saniitiin namticha kana dhahaati. Namtichi kun jiraatee nama isa ajjeese himaa jedhee rabbi quraana keessatti nu himi. Faqulna adribuuhu bibacdihaa kadhaalika yuxyi illaahu almawtaa jedhee rabbi. Waita fooniin dhahan namtichi ebeluu ebeluutu na ajjeese jedhee dubbate. Lama jedhe. Inni sadaffaadha. Ummata biyyarraa yaa'an du'a baqaadhaaf jechuudha. Du'a baqaaf biyyarraa bahan. الذين أخرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم. مرا إساني تو ربي فتة إسان جراتيس سديج أفرفان نمت ربي وقائب إسا أجيس وقائب بودا جراتي فأماته الله 100 عام ثم بعث وقائب بودا لبون تديبتي جراتي جاتشو أفرجت إني أفرف إني شنفا كنبي الله إبراهيم ربي أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ 4 من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم دعهن يأتينك سعيا يلئك ربي دبته اللاتي أفري ولتك أبي إيجاسي اللاتي تنقار قبر كاي مريو لبون إسي إيجا دبرتي أكت لبون روحي أن اتدي بسيتني مرتو فون اللاتي تنا ميلي اللاتي تنا أصندوق قرر مرتو بك إرى أمو من سنة أكت إني تديبو لا لجئي ربي نبي الله إبراهيم إنقرسي سسن شانان كان ألاتي كأما دو إيجي التنيتي ني أجندا إتوبيا كي ستنو تفيدن كان جرانا رابا مجا أنو نما بيكو نتفكا تفولا كيسا كأنو وكتا إغرون بيني مالي سنيغالي كان في سلام سو والله دو سلا عبرو دا مربان كم مال تيتن سنة من ياتي تني أما انتنا دا جيفت دي نو مجان namanya nyaati jennaan deeggadda jimma keessatti naman nama nyaati jedhanii fi neetwoorkii si darbee deebi akkuma fedhan nu godhu jenna kosee kaaroo beebaan barkaroon mucaan warra jalaa badee bo waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakaatu warra jalaa badee karaa harargee kana turee galee bari mucaan akkas ta'uu oolu yookaan jimma abdii kume badee galee moo du'ee galee mucaa mucaan erga qabrii keessa badee guyyaa sadii erga immoo awwaalane waggaa sadii warri birootis kenna jedha warri inni qabrii keessa jala badellee kenna jedha falmiin achirratti taasifamu jirti. Otoo qabrii dhufee keenya jedhee hin falmane nurraa deebisaa tafaati. Namni du'ee galu hin jiru boo gaafa nuti no qabriinu bana qabriinu erga banamtee guyyaa sadii jira gaafa nuti ijoollee tokko beetaa kan naannoo teenye san warra abbiyyoo jaaniiti waan akka hadiraa takkaa jira waan akka hadiraa waan akka qubbii takkaa jira gaafa san tooheenni kun hedduun babal'anne nuti hin beenu ijoolleedha amma qubbii sanitti namni hadiraa tana gisee taa'u. Sheekkootiin duutee deebite sheekni tokko du'ee deebee jaaniiti ganda keessa fiiganii odeessanii beete haaneeti gisee dheenee laalleenneeti anaaf saahibban kiyya gisee wal guurannee dheenee gisee mana dheenee kanuma akkasaa kanuma bakka gisee inni du'e kana nama kaa sheekkootiin bar gisee du'e san bakka buufattiimi nama akkasii. Haatoomi abbaa abdii duraan dursee hedduu ulfaadhu dhugaa dubbachuuf wanti kun beektaa. Hedduu nama dhibaa maal jennaan waan kana wal fakkaatu wayii
waan anarra ga'een isini qooda. Waan takka illeen haasa'in jechuudha. Namoota muraasa nama na beeku malee jechuun namni hedduun kan hin beekne kan hin haasofne har'a haasa'uu dirqame. Akka Awurooppaatti 2006 Itoophiyaa irraa gara Suudaaniin deemuu ture. Yeroo kana keessatti keellaa irratti egaa waraana jira yeroo sana wayyaanedha. Waan ta'e wayiin na mudate dhimmichi dhimma siyaasaa Itoophiyaatiin beektanii isa sana waraqaa wayiitiin nama lama taanee shawwannee bira kunnee huduuda karaa kurmuu kitiin jechuudha. Magaalaa Jizaan jedhamtu tokko jirti kan Suudaanii namni beeku ni beeka. Achi galleeti mala malannee beektanii yoo achi deebine jara harka seenaan nu dhoomattee jirti warra wayyaane. Asii mootu magaalaa Damaasiin jedhamtu tokkotti kan Suudaanitti darbuudhaaf waraanni Suudaaniin hundiisu. Kanaaf dirqamnee anaaf mucaan teenye jarri warri Suudaanii kana kan tikfatan akka naannoo biyya keenyatti akka Affaaritti loowwan bichaa horsiisan tokko jiru. Naannoo Wallaggaa kana ni dhufu. Nuti amma falli keenyaa maatii jara kanaa taanee maatiin keenya nurraa badee nuti Suudaaniidha. Itoophiyaatti guddanne jennee fala kana falannee akka Itoophiyaatti hin deemine mala kana yoo goone hoo jenne. Waliigallee afaan Arabaan beeknu, afaan warra sanaan beeknu, afaan Oromoo qofa dubbanna beektaa. Jawaazaatii huduuda kanarraa deemnetu isiniin gabaabsa dhiifamaa yoo seenan dheerate waan wal fakkaatu wayifiin isin jedhe deemnee afaanuma Oromootiin afaan Arabaa kanatti dubbanne. Maal jettan nuun jedhan nuti hin fahamnu Suudaanii jennaan. Booda ijoollee Oromoo fidaniitu. Maal jedhu ijoolleen kun jedhanii gaafatan warri seera. Nuti Suudaanidha. Maatiin keenya milikkati isaanii loowwan akkasii malkiin isaaniitu tikfatu. Yeroo John Karan mootummaan amma kan maal jedhaniin akka afaan Oromootti junuub Suudaanii isaa amma jennu kana afaan Oromootti dhiifaman harkaa badee. Suudaan kaabaa kan kibbaati. Kibbaa yes. Kan kibbaa sana yeroo sana. Sulfaa keer kan amma bulchaa jiru kana jechuudha. John Karan kan xiyyaarri irratti gubate sana. Yeroo sana rukutaa ture adda bilisummaa Oromoo wajjin. Barri kun meeqa akka Habashaatti akka Faranjiitti jechuudha. Bara 90s keessa yeroo Oromoo adda bilisummaa Oromoo biyyatti gale sana. Isa sana fakkeeffanneetu Itoophiyaa keessa lola jira, Suudaan keessa lola jira. Yeroo sana keessatti maatii keenya addaan banne jennee himanne. Afaan Oromoo gurbaanuu nuu hiikuu shakke. Akkamitti? Nuti Suudaanidha. Garuu afaan isaanii waan tokko hin beeknu. Oromoo qulqulluu kana haasofna. Ati afaan keenya qofa nuu hiike waan siin jenne. Nuu hiikanii gaazexaa barreessanii akka agartee keenya kana tahuu baatee sooshaal miidiyaa yeroo san jiraachuu haa dhabu malee yeroo saniif akkuma dubbii mucaa kanaa ta'e dubbiin keenya. Gaazexaawwan nu bira dhufanii waraabanii gadhiisan. Warri ijoollee lama jalaa du'an dur waraana sana keessatti jiru. Ilmaan keenya kadhuman galanii jiran. Wallaahi maqaa rabbiitiin isin kakadha warabbal kaabaa. Nuun iyyuu deemine akka sammuun keenya nuti qabuu taate haa dubbiin kun dhugamoo dhugaa miti. Nama biraa miti si mataa kee yoo waan tokko dubbatte yeroo tokko tokko mudannoon si mudatu sitti deebi'ee siis iyyuu haga sammuu nama tuqugaa. Akkuma amma poolisii mucaa kana eegutti yoo xiqqateef ji'a lama eegamne nu otomaatii keenya waliin geenya. Maalifii isaan illee sirriitti qoratu. Booda almataa kootiin gaafii natti tahe ayi nuti maatiin keenya waraana irratti dhumannu hin jedhani nuti warruma gartee uummata Oromoo kanatu nu guddise maatiin immoo erga hin jira jettanii ani shakkiin qaba. Kanaafiyyuu ani harka mootummaatitti akka biyyattiitti biyya Suudaan kanatti mootummaan gartee biyya kana keessatti na jiraachisuu qaba malee tarii namichi kun fudhatee. Kaleen irraa baasee gurgurachuu danda'a yookiin na gabroonfatee nama ilma hin qabne waan ta'eef na guddifachuu danda'a waan ta'eef an amanee maatii sanatti hin galu jedheen ammas immoo himannaa kana dhiyeesse beektaa akka jalatti hin allaan. Soorii kala isin hin xumuraa dhumarratti maal godhanii mallattoo wayii himatan jarri mallattoo ilmaan keenya yoo ta'an. Mallattoo akkas akkasii qabanii jennaan mallattoon sun dhufee rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan isaan himanii fi waan qaama keenya irra jiru walitti gale. Booddee mootummaan waa hundaan xumuree haga mootummaa naannootitti deemnee achirraa dubbiin dhugaadha jedhanii walitti nu fidanii eebbisanii nu maatii sanaa nu kennan akka mucaa kana naannessanii ta'anitti ji'a tokko namni nu daawwate. Ija namaa laaluu dadhabnee
afaa warraan beeknu cal jennee teenya nama du'ee galee nuun jedhan sinii galaa jira dubbiin kun du'anii galan nuun jedhan akkuma nuti afaan wajjin dubbannu beeknu afaan warraa kophaadha afaan arabiin beeknu cal jennee jara laalla hin dubbatanii nuun jedhan filmii akkasit ture kanaafi akkuma sheekaan roobee jedhee namni du'ee galu hadiisaf quraanatti alhamdulillahi rabbil aalamiin nuti muslima hadiisaf quraanatti amannaa namni du'ee galu hin jiru. Sheekni roobee waan jiru hundumaa haasa'aniiru an dandeettii gartee ilmii hagasillee qabaadha isinitti himuuf otoo hin taane dhugumaan isaanittillee fakkaachuu danda'a isinii gale jira garuu an akka hin du'ee hin galle ofiin beekaa booda sanii immoo rakkoo saniif darbuuf haasofni walitti galee jennaan maatiin immoo ilmaanuma keenya du'ee galee jedhan waan si ajaa'ibu erga afaan barre booda waan nu gaafatanii isin sadii taatanii. Akka hoo keessa wajjin akka hoo keessan hoo maal isin biraa taate hin jiran si gale kanaafuu danda'uun akkasii hin jira. Amma akkamitti harkaa baatan duuba maatii teessan tasa gaafa isan fudhattisanii akkamitti harkaa ba'uu dandeessu. Obboleessa kiyya wanti harkaa baanan jiru ilaa haasa zaman hamma sa'a amma kana jirutti ergan afaan baree jedhe ani gaafa san rakkoo siyaasatiifin waan rakkoo akkasiitiifin. Sodaannee waan akkasii jennee dubbii walirra bu'e malee nuti ilmaan keessan miti akka obbolee akka abbaa rabbiitti akka haadha rabbiitti rabbi erga walitti nu fide isinillee akka ilma akhiraatti malee akka ilma haqiqatitti la'annu fakkeenyaaf isheen haadha ilmootiyya jetti haati tiyya wayi ajinabii naataati ilmaan namicha sanii anaaf durbi isaanii akka obbolaatti na laala waan ta'eef an ofirratti beekaa ajinabiidha. Rakkoo gurguddaa jira kara shari'aatiin waan ta'eef alhamdulillah ana haga tokko nama diinirraa fahamii qabu waan ta'eef sababa kanaaf jedheen itti ibse dubbii sana kan afaan kootiin iyyuu an itti amanuu dadhaban eenyutu waan akkasiisin jedhe namas immoo fachiisee ijoollee keenya keessa namni wayinsi tuqeedhani haga ammaatti isaa hin amanne akkasumatti an irraa fagaadhee bilbilaan hin dubbi isaanii gaafa naqe hin seeyyara haga ammaatti iyyuu isaa hin amanne akkasumatti jiraatan ilaa haasa zaman. Waaw seenaan hedduu wal fakkaata wallaa hedduu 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 baxaame waliin dhihaata. Wallaahi otoo amma waan danda'amee jara kana bilbilee namni afaan arabii dubbatu kan isaan gaafatu taate yoo guyyaa tokko immoo inshaallah yoo rabbi naa laaffise namoota isaan bilbilaa wal qunnamsiise namni afaan arabiitiin dubbise yoo ta'e sooshaal miidiyaa kanarratti wal isin qunnamsiise ilmi kun akkamitti seenaa kanaan hin gaafattaniin eessaa galee akkamitti galee. Ammayyuu isaan akkasuma warra du'ee galee sana nuun jedhan namni yeroo na argu isa du'ee galee sana naan jedhan namni hundi na ajaa'ibsifata. Amma wanni mirkanaa'ee beektaa kun du'ee galuun isaa mirkanaa'ee jira maaliif jennaan qabriin banaa qabdi jedhanii beektaa. Daawwitootti sammaan tana duutee galtee jechuudha. Qabrii iyyuu erga keessa dhabanii guyyaa sadii jedhu. Ano bolee zakiyyadu. Achi kumbee kunis du'ee galee. Maaliif jennaan qabriin erga keessa banamtee gubbaa keessa dhabanii as guyyaa sadii erga isaan barbaachaa irra jiran gubbaan argame. Gubbaan argamee jennaan maatiin birootis dhufanii kenna jedhan. Dubbiin nuuf galee Daawud harka keessaa qaba waan nama biyyatti deemaa jiru kanaas isaatu muuxannoo itti qaba harka keessaa qabdanii. An dhageeffadhu ani waggaa 10 ture yoo akkas taate. Sagaltamoota keessa du'een 2000 jaha gale. Yoo teessan takkoosaati beekta teessan takkoosaati ta gurbaan immoo sinumaan haqiiqaati. Akkamitti haqiiqaan abbaa abdii. Daawud ati jinniitu si fuudhee si deebise malee hinduu hin hiriste jinniitu si fuudhee si deebise. Ana obboleessa kiyya jinniinis nan fuune mee walaa dhageeffanne ana jinniinis nan fuune awwaadu'ee isin kaane haqiiqan jiru nuti dhimma siyaasati akkuma isin beektan namni yeroo sa'a takkaafillee haa ta'u mala tokko karaa tokko gaafa bahu mala dhahata dubbiin ammoo harka seeraa gahee jennaan si galtee. Isaan gaazexaa gadhiisinan warri walitti gale yeroon bara 90 keessaa jenneen nutis rakkoo gamaaf gamana jiru wal fakkeessine. Maatiin immoo dhuguma maatiin ijoolleen sun yeroo sanatti waan achitti dhumaniif isaan irraa baqatanii lafa sanirra. Kurmuukidha. Kurmuuk jechuun hin beektaniif karaa Suudaanidhaa fi Itoophiyaa kan daakkessu karaa maal jedhaniin. Kana gambeellaa. That's old game. Amma old game yoo old dhiidhaa barsan jechuun waan dur kaleessa akka hedduutti ittiin taphataa ittiin isa gaa
Nama tu kedua ni galau fakta kesa dabni tak kait dengan walau fakta kesa dabni. Abri fakta kesa bayar tu negara sami uli kefan ini jadi tu mah. Itu ni sebab tu ramai barang mukun game mo fada juga terwejur. Jadi tu, usulub pun nama kadeh bi kita ade. Usulub pun nama kena kawat kita bi sani tu sejauh tu kerana kita tu sila kerana ujung tu ni wana kasih sana yari jangan beita. Ini maju dabni fakta kiri sani. Kedua ni dabni tu mah kiri sani. Perkiraan ruhi kan usulub pun kasih sifiran ini. Bocor mana tetapan so teknologi kawahud jatuh tadi they can try but they can't. Bocor dan dia awan dia. Kau ni jatuh fashion atau fad? Biar kita nak kesi awan makana kena tu dede awet ada beri yero toko toko. Mal jadani balai kai fad jadani tiada kasih kasur awiro yali kau durasi. Refi kakak undan do. So jenaz ni kade buta eti hayo to gurud do meka tu ka. Kian apa me? Wan dia undan dia ni awet. Bosilas. Akan mati jatuh kau sahaja kesan ini itu mana tapi cuit itu mana masuk jatuh nama kuno sistem apa nama karobe jadi baca atau ulama ini hadis Al-Quran sistem ini itu nama akan mati kau mampiran ini jadi cara dunia karena baca amanin surat itu baru nama nanti kau faham baru nama one day ini kuno nanti kau kami surat dan nama one akan ada jadi aci kaya rupa kuno kabri kesar kerana nama kata kabri kesar itu dengan awal dia sih kena cuit dan dah baru rupa saya kabri kesar ini baru ni baru abdiukum mewah sih dah baru hasrat ayah lali muncak kan fula kaisa liki lala me muncak daimu mancati berateti nana orang dia kan galai cati kame amma galai lala amma if over gay Chati kufi amma erge offer gebo da chati nagadu da hala mi jefa chufara onta de ma jira Oh, wanekan. No, jadi you aci gadi guru-guru unda bang ganti gadi sun. Jadi you kawat cunak dab. Nampak orang jalan sendiri. Kamu tu ever. Kamu tu ever. Malam. Jadi nak gadi. Amma business aja. Jadi egal ufi. Nana ogar te gurage vi. Harar gya jiduti. Business aja bunuh dabi. Halam jefa curab lu femare. Kuni. Namni dua galah. Nama kena kena. Namni dua galah. Ber ni beri dah. Oriyo maybe o jiratel le. Nama mal. Di mana ada kereta air? Hai, korotan tadap. Nama dua gelinya kereta saya bini beri dewi. Adira tak kena goda reva kafula sahkan. Asyik kena goda, ber harara tinggi lah berabab dia mau jasa lagi tu. Kajawa kena gubat air. Awak tiga kepada. Warisan jadi dikta kepada nabi harap dikta. Warisan sini bu. Nama kanat dua lagi. Nama kanat dua gara kita jadi ni asal radu betan. Nana jaiba bola. Nama kanat dunia tanah rah. Dunia tanah rah. Dunia tanah rah. Biji tak Ethiopia wan hundang kat an tunjur tu. Wallah billah. Ethiopia tanah nurak kisebal walir rakan. Kesat dalam ni walir rakan. Abah, wan tu pun najira. Wan tu kos ini dah balik ni man. Wan jecun nama tu itu balik apa kahse? Ham tidak dapat rakan singgir. Mana tu turun ni baiklah. Ethiopia kan kita nama dua gele sudah dapat jumpor. Ya, boleh nama kerja warga kuda jah kami kita turun dan dapat dua event di mawasi pun jadi. No, Dawud. Koi. Dawud, syariah Islam kan cap sini nanti malif. Wanita kerja unjur. Syariah Islam kan wanita kerja unjur. Muncul aku lagi. Hakikatnya tu sih ini kerana meta kerana. Opsi muncul aku lagi. لا لا أبدي أنت فكرت أنا من دبي تاجر وينجول. it's okay let me talk now. أي جتُم قوسا في جنان جنّي ماله أن هكيكا جرو درسي سنة هم يجرا بار والفكرت أني نمني شيطاني فرات يترسي سنة جرا يا بيشان كيسة ترسيسا دهارة كيسة ترسيسا تقلتي أبري كيسة ترسيسا إن بيها مكون جتُم سنة شيطانة فرات ديمان. Oni suri wa anjirum. Ammo ane kanin sinjer eh. Kan kosa ni walin fakatu. Kosa sinjer ni malah.
Dudijara sari sembehu, masing kia naga anjir ari Ethiopia. Dawid, me video bani mana tu kutek. Me video lu bani Dawid. Kau ni tak sedih jirta ya. Ham di bar Dawud is gafa sana. Biar ti cahati kamu tu lebih ta. Cahati di sini ti. Gara sudah ande me. Hararan terufte ti hararan sani. Walale guya sedih ti. Wagga sedih ti fakate. Harare. Wagga aku tak. Ayo orang abad aku no. Me. Imban never. Good is apa ni rago? Gumen never. Dah nak no khabar khabar. Wah. Gumen fakar tu. Kurba kan cipta kan tidur lah kurba kan awal agar tani. Aci walagar tani gurbar la dufe kanan. Amma dabare na kan nagawan naga fatani sini de bisa. Okay banat. Gafi la mana? Ita dabare kan nadi. Bela mana di bisi banat. Gumasan. Aiyah la mana akhir. Daud. Okay. Aci mal tu jira azab kan. Azab nu uga kami jenan nu uga kami tak gafi dah. Lama dah ammu gurbar rantan adui. Kan awat jin. Akami. Wali negeri. Amana na gefadwa wacha yota atinu jala bada gafi ke lamu selam ni bira ka gafi ka bujira ya ana to kabe na siga pata jidura ges bu siga pata sadura de takadura de bisit ite anen siga pata ya ayye bismillah alhamdulillah salatu wassalam ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam kosan kosada dugan dugat mal jennan nuti نما قرت لا إله إلا الله محمد رسول الله جد جراتو نما حديث القرآن هو جانا مودا كوسان كوسارا لغان لغان كنا في نت حديث القرآن جل ديمنا وانت إيفي ساكسي يا أني سنجدو إسني سنفر التاني أني لا إسني تنمو كوسارا أفين كل فينا في جنة ملك نم ندو إيجا لنجر شيخ نيرو بيت وغاجر تسيني همجر جرو أم فكين يجرو سياسة ولتيو رفه ولت فكين يود في وانت أكسي تأوهن دان دا أمالي نم ندو إيغا لجدهن أمانو نم ندو إيغا للهن جد لغا انجر تكان يجد لغا يود بانه سنيغا لجرا نم نفكين في وانت كوف لغو ما ماتي سانا جلا نم ندو مالا نم ندو فكون مو وانت كو جدو جدو مالا دو بينسو ولت في لغا فكاتو مالا دان كان انجر تاجر مالي لغا انجر تو نم ندو إيغا لجدهن أمانو نم ندو إيغا للهن جر فنندورا نغر رس Kanarati mo wanti jiru toko wannin ani dagahe jiru warre amma garte akuma social media rat dagetani warra bulgu jedan kana warra nama nyatu warra sihiri hojjetan kun nama fakkenya sihiri itti godani akadu eta fakkat garu guyan sangenyen dune sihiri sanan akadu nama tidu e wandu e fakkata nami cusuni mo garu hindune Matin duga jadani nak ani gesani gafa awalan jari bulgung kuni warra sihiri kabukun nak e bola basa jadan akad agenyet sini galak jira. Fakanya fak ab ma ban abdi laki bola bahame esa jero kana tadi jari bulgung kum basu dendau. Nano ni lehla ni tega jurus nano sanawan tef. Kana wal fakata male nam ni gong kuma ergedu e kaka uhinjiru. Hadis al Quranan hukganamna. Kana af ani Aka fakanya itu wanita kasih nama muda tak. Rugu majari anama biraturisun. Rugu ilmu kenya galen anjir. Anggaru rafika emane duengkan. Alhamdulillah, falillah, alhamdu. Waninggar te jannah taafi gar te azab rada kenya hadis ma Qurana. Aku menam Islam agheti ulama kenya rada kenya male wanita jangan argeto kunjur. Kasih kubah kabar dah. Gafin kaya sini sini deh. Aye gafin lama tak.
Are you serious, David? David, are you serious? When you charge it to, ani duwe hingalle hadis ab Quran anin hoggana ma rafeti hingalle jette. Maal jechu barbaadde tiba katanati. Me explain ugo. Koi me gaafita kan dabala vi. David nadagesa. Akka gaari tiraga. Yero achi jirtu ummanni san ummata kami aada vi. Safusani wan takata kawan nuib situ nijira me kanarati debarat. Yero ne sa ture isa sana debas yero aki turte jatni la ture son esa yero jatu me. Bakka se fulani gas gay sen sana na fulani ti isa na rakan ture jatte ber akas jatu abar bulgu wan akan kana kana na fulai jatte kasimi. No. Dugu gorte jatte awan na se ni ban ne jatte alat. Aw da fajj. So Daud. Abdi hukumai ti cerra dabar. Abdi maiki kay tolfadu. Wal maiki ti yanjuru man. Amma haya mana daga ma. Isingafi ni isa gafata jirteni ka. Jechu system Ethiopia kanan beteni yero ba e system Ethiopia kuni. Technology ni san tin guddata yo jirati. Du'a dum ajjesani galchine jirra du'a ngade jirra bakkana gale jirra bakkana bade jirra jecha san yo taati male. Wan bira omishu ke satti gahe gurguddan qabani. Isin maaliif isa gaafattan nama kana mee jechuun bakka sana maal argitee akkamit duutee galtee maa isa gaafattan kun siisteema dur ture isumaayyumaaf gaafachuu isa barbaachisa namni kun miskiina baromaa jechuun waan agas du'eellee bakka du'aa argeellee nama qabrii argeellee deebi'ee miti nama quraanaa fi hadiisan hoogganame erga jedhe sanumaa yoo gabaabsitan malee eenyu gootanii isa gaafattan mee rabbi sodaadhaasiisin. Ya abdi kuma bara asirati mal abdi koi daud kiyo koi asirati abdi kuma ture mal je ture ni beta qurana fi hadisa nin hoggana ma is okay wasuma be nuti notis joking goda ture joking is always fun garu amanta na gamdu batti mal je ture walilla kelal hadisa fi qurana nin hoggana ma ani due hingalle garu rafetin debi eje ay notice numa rafna barabdi kume notice rafne tuma khan ay rimni sa hu baat assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh wa alaikum salam bakata nanu de biso abdi kume kullillahi kam jirtu naga gasani naga kam naga alhamdulillah bagawul man rabbina jiraachise Ya, welcome baganagandu. Baganagandu etan isinin jenna inshallah. Asirati dimma kanarati baye lesi irono. Agif isinin lera gifata jinture. Wa idha dhukra Allah wahdahu. Kanafu enani nuti namyangi asirajiru akaychula mullatutti namuma islamati. Kanafu enani nuti hundiki nyayuechula wa rabbin jadi wa rasooli jadi sallallahu alayhi wa sallam. Wa nagi nyufi rabbin subhanahu wa ta'ala namyechula du'e kayega sijirate. Wa jichula wani du'e kayena midebi aji dechula. Qur'aana rabbi nutti mihin jiru kaayechuudha gaafa nabi Muusa rabbii keenya ijaan arguu barbaanna jedhaniini jennaan rabbiin itti dallanee jara hundaayyuu fixee ka'ee eega jarri dhumanii kaane jara kaase eegasi ammas namichi tokko du'ee lubbuun isaa eega bahee namni isaa ajjeese kun wallaalame abbaa kanatti isaa ajjeese nama kanatti isaa ajjeese wallaalame jennaan rabbiini namicha kana foon loonii qalaati foon kana gariidhaan dhahaa foon kana yeroo isin dhooftanee jennaan akkasitti jechuudha foon sanaan nabii Muusaa nahee jennaan akkasitti fayyee eegasii dubbatee abaluun ajjeese jedhee hime. Akkasuma jechuudha hammas namoota jechuudha du'a baqatee osoo jirri jechuudha du'a baqannaadhaaf deemu. Du'aa eegasii isin jiraachifnaa jennaan addunyaa kanarraa du'anii ka'aniiti eegasii ammas deebifamanii jiraachifaman. Namicha tokko jechuudha ammas nama waggaa 100 jechuudha rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jiraachi ajjeesee du'ee ka'eeti eegasii isa kaase.
yeroo isa kaasu maal jedheen mee gara jechuudha harree keetii ilaali akka isin gugguddee lafee taate akka isin jechuudha gara foonii ilaalime akka isin itti jirtu akka isin itti jirtu ilaali jedheen ammas jechuudha arraagessa allaatti barisu kana nabiyyi allaahi ibraahim mee akkamitti namni du'ee akkamitti kaafama yeroo inni jedhuun allaatti afur walit qabiiti isaan qaliiti eegasii gargar baasii tabba adda addaarra kaa'iiti eegasii mee yaamii jedheen kanaaf wennaani yeroo jechuudha inni tabba sanirra kaa'ee yaamu allaattiin foon isiidhaa gargar kaayame barartee itti dhufte lubbuun rabbiin qur'aana keessatti eega duutee jiraatte jedhee lubbuu hanga kana kanaaf wennaani kun ajandaadhuma godhamee waan jechuudha dubbatamu yoo ta'e malee wanni akkanaa wanni rabbiin jechuudha qur'aana keessattis muhiima hin jiru nabiin rabbii sallallahu alayhi wasallam wanni inni jechuudha hadiisa sahiyaa keessatti muhiima hin jiru. Nabiin rabbii sallallahu alayhi wasallam hadiisa keessatti yeroo muhiimu namni ni du'a guyyaa qiyaamaa ni kaafama guyyaa qiyaamaa guu kaafame kara jechuudha dirree maashari oofama gaafa oofame achitti qoratamaa jedha akkasuma namni jechuudha yeroo kara jechuudha dirree maashar oofamu qullaa isaa oofama namni immoo gaafa jechuudha qabrii kaayamu qabrii nama hundaayyuu qaama isaadhaa biyyeenyaatti